الحمد لله الذي يمن على من يشاء بمواسم الخيرات. أحمده وأشكره على نعمه ما أتى منها وما هو آت، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له رب الأرض والسماوات واسع الجود والهبات، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أفضل المخلوقات، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان على مدى الأزمان والأوقات وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها المسلمون ويا أمة إسلاما، اتقوا الله رب صدادا واغتنموا بوجدا ومشدا مواسم الخيرات يرو خير داتنا ومشدا بعمارتها يرو تنجرات سورة ومشدا جتشورا بما يقربكم وانس ديسون إلى ربكم كما ربي غيسني، واحذروا فقا إرى بقدا والتفريط والإضاء. مالك يوجدت yeroo tana booji'adha. Fakkeenyaaf soommanni yoo furaan isin irra dheerate faa biyyoota Awurooppaa faa keessatti immoo yeroon soommana qabatan itti dheerata, yeroon furanis itti dheerata jechuudha. Maaliif akka biyyoota kaanii wal dhaba? Kanarratti obsuun ilma namaa hundarraa barbaachisaadha. Yeroo tana fayyadachuun barbaachisaadha. Quraana qara'uudhaan, zikrii godhuudhaan, waan Rabbiin hojjedhaa ija hojjechuudhaan, waan irraa dhoorke dhoorkamuudhaan jechuudha. Ibaadallah, yaa gabroota Rabbii, إن الليل والنهار هل كان في قيام كن مطويتان مرامات ديمت نمرامات ديمت يجو الرجات ديمت يقطعهما الإنسان للآخرة علمنا ما كما آخرة لا مراد ديم جتشو قيا كما آخرة دي أتجرى. فكل يوم قيان دينو يمر قيان دبراجر دينو سفتين إيقلي سنين على دان سنين أكيت تربان را إيقلي قيان كن دينو محسوب عليكم سنرة ساب ما ديما قيا خيستي وانا جتي جتشونا وعليه مجازون وان قيا أنا خيسا جتنا ماس إن كان خيرا فخيرا خيري توامتو تورتي غلطة غرفمتا ديمتن جتشونا. فانظروا يا أمة الإسلام ميلالا بأي شيء تعملون فيها ميوان قيا أنا خيسا جت اللالا خيري قيا أنا خيسا جت اللالا خيري خيسا جت جتشو يا أمة الإسلام. فمن كان نمني تهجتشولا عمله صالحا namni dalagaa gaarii dalagaan inni hojjetu hundinuu dalagaa gaariidhaa taate dalagaa sawaaba isaaf qabdu ta Rabbiin irraa jaalatu kan taate hi falyahmadillaha rabbii faa galata galchuu walyazdad haa idaatu jechuudha. Namni quraana qara'u jiru ka khayrii hojjetu kan taraawii jamaa hojii salaatu kan khayrii dalagu jiru khayrii tan haa dabalatu haa oomishatu jechuudha. Maaliif wooma facaafatan oomishatan jechuudha. Boqqolloo facaafatanii mishingaa oomishachuun hin jiru. Waan oomisha facaafattee oomishte jechuudha. Tanaaf waman qassar namni gartee soomana gabaabse kan khayrii tana xiqqeessa khayrii hedduun hojjetin falyatadaaraka hafdhakkahu dafee liyas'ada akka milkaa'uuf. فإن شهركم باتين nuti keessa jirru kun yaa ummata islaamaa akhadha binnaqsi wal baatiin irrachaa deemti. Hunoo irrachu jirti. Kalee dheengadda eegalle arraan tana kunoo maal jirra jechuudha. Baatiin irrachaa deemti. Halkanis washaarafat layaalee halkan isaatis kunoo dhumuurraa dhiyaattee jirti. Waayyaamu samiina guyyaan isii kan soomana kan dheebuu fi beela obsinee waa hunda oolchinu kun guyyaan qaaliin kun alal intihaa'oo shaka dhumuudhaaf dhiyaatee jira jechuudha. والزوال ديمو فياته. واعلموا بيخا أن الأعمال دلقان بالختام تمر رتي بيخا يجو. دلقان المنما أقا إيقلاني متي أقا تمر رتي بيكم تيجو. أبلو خيري وجتين كانوا صومنا جرو صومنا سن خيرين فتتيجو. خوصوني خيري دلقو روحين كيساباتيجو. خوصوني خرا خيزر رجرو خير روحين كيساباتيجو. مدى من شهوركم الثلاثان سلسني وام كلام bakka sadii baafnee wanni bakka takkaa kutte jechuudha. Baatiin deemtee jirti jechuudha. Wama xiqqishoo hafe ashura lawaakhir qurnan boodaa kana keessatti si jabaadha. Geessee jaba faqtanimoo haa qurnan boodaa kana oomishadhaa jechuudha. Bilaa maali saaliha dalagaa gaariinaan oomishadhaa. Allatii tuqarribukum ilaa mawlaakum dalagaa gama rabbii keessanii isin dhiyeessituun oomishadhaa. Ta rabbiin isin irraa jaalatuun sayin oomishadhaa jechuudha. Yaa subhaanallah. اختموا هذا الشهر باتي تنا تمرا توباران تمري المنما توبا نسوهان تمري وصوريان سخيسان باني خزنا غوتو ديسي خات نجرتو ديسي خاكنا ما نياتو ديسي بدي تيرتو بدي ديسي غم خيري ديبي باتي تنا توباران تمري ما دام الباب مفتوح وان ولان بناتي هجروف ولان توبارا بنادا غم ربي غيسني ديادا غم ربي غيسني ديادا اسأل الله ربي غيسن كردا. العفو والعتق dhiifama Rabbi gaafadhaa bilisummaa ibiddarraa ka isin bilisoomsu kadhadhaa من النار. فإن لله rabbiif ta'a aakhira soomana xumuraa guyyaa 29 Rabbiin nama hundaa ibiddarraa bilisoomsa jechuudha. Nama gartee isatti amanee jala butamu hunda. كم من أناس mee nama kami nama hedduutu jira تمنوا kan kajeelan إدراك هذا العشر guyyaa kurnan kana qunnamuuf ka kajeelan guyyaa kurnan yaa Rabbi guyyaa kurnanii nu gahe jedhanii osoo kadhatanii فأدركتهم المنية kan duutii isaanii dhufte jechuudha. فأصبحوا kan bariisifatan في قبورهم qabrii isaanii keessatti مرتهنين لا يستطيعون الزيادة qabrii keessatti biyyee ta'anii lafee ta'anii kan kutan jechuudha. Khayrii dabalachuu hin danda'an waan takka godhuu hin danda'an. Hamdu waan gartee dur khayamtuu dalagan san irraa toobachuu hin danda'an gama Rabbii dhiyaachuu hin danda'an jechuudha. Haaya. ولا توبة من التفريط tawbaas tawbachuus hin danda'an namni qabriin gartee isaanitti du'a jechuudha. Dhuman jechuudha. Kanaaf yaa umma kan Rabbiin ru'ee kanneefi guyyaa kurnan kanaan eege kurnan kana keessa khayrii hojjedhu jechuudha. فاحرصوا bololaa quraana qara'uu في قيام صلاة الليل صلاة في تراويح صلاة الرتيس على الاجتهاد في الأعمال دلقا خير ججبات الرتي ونور لياليها بالقيام هل كان سيلا خنا عبادة نفسا هل كان قرتي صومنا خنا قرآنا في عبادة نفسا ذكري في استغفارا في توبة الدميسا. يا قبرة ربي لقد كان نبينا صلى الله عليه وسلم إرجما ربي تهيتي جرا يعظم هذا العشر guyyaa kurnan kana ka guddisute ويخصها بمزيد من الأعمال dalagaa hedduudhaan gartee kan guyyaa kana qopheessu ta'e jechuudha. Maaliif dalagaa adda addaatiin guyyaa kurnan kana keessa kan dhaabbatu ta'e. فقد روت عن عائشة رضي الله عنها فقد روت عائشة رضي الله عنها رب الرجالة وديست عائشة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رقم ربي إذا دخلت العشر hoggaanii fi kurnan boodaa seene شد مئزره marxoo isaanii jabeeffata. Namni karaa fiigu tokko gaa jabeeffatu malee waan fiigu jechuudha. شد مئزره warra isaarraa fagaata jechuudha. Marxoo isaa hidhata ibaadatti jajjabaata jechuudha. وأحيا الليل kan guutuu ibaadaadhaan jiraachisa quraana qara'uudhaan istighfaaraan zikrii godhuun jaan jechuudha. وأيقظ أهله warra isaanii dammeessa ibaadatti kaa salaataa jee warra isaatiis kaasa jechuudha maatawwan isaatiis. فقد كان صلى الله عليه وسلم ergamaan Rabbii dhugaa ta'e يجتهد ka jajjabaatu ta'e ibaadaa keessa jechuudha. فيضرب له خباء girdoon masjida keessa godhaniitii fi فيعتكف فيه achi keessatti itikaafa godhaa je ليتحرى ليلة القدر التي هي خير من ألف شهر halkanuma gartee leelatul qadrii kana harka eeggachuudhaaf achi keessatti girdoo godhanii fi taa'ee ibaadaa godha jechuudha. Maaliif halkan leelatul qadrii jechuun halkan ibaadaa 1000rra caalu jechuudha. Sun amma 83 baatii 1000rra kan caalu sun amata 83 kan nama ibaadaa godhee kan caalu jechuudha. وكان صلى الله عليه وسلم ergamaan Rabbii ni ta'e يقوم الليل halkan ka dhaabbatu ta'e فاحرصوا bololaa يا أمة إسلaamaa على قيام الليل halkan kana salaatu irratti bololaa halkan kana salaata jechuudha. على قيام الإمام wajjin salaata في أول الليل halkan taraawii galgala duraatii fi وآخره gama boodaatis taraawii fi tahajjuda salaata jechuudha. وأيقظوا warra keessan dammeessa أهليكم warra keessan كما كان رسول الله عليه وسلم akka ergamaan Rabbii ta'etti يوقظ أهله warra isaa dammeessuu ka turetti jechuudha. وتعرضوا لنفحات ربكم يا أمة إسلاما warra keessan maatii keessan dammeessa khayrii Rabbii keessanii argachuudhaaf tattaaffii godha gama Rabbii keessanii dhiyaachuudhaaf jechuudha. Ammallee du'aa'ii guddisaa ruhee teessanii fi du'aa'ii guddisaa ruhee teessanii fi nama islaamaa hundaaf jechuudha. Isiniif hoggaa akkami sun فأعظموا ربكم rabbii keessan guddisaa rukuu'a keessatti وأكثروا من الدعاء du'aa'ii guddisaa sujuuda keessa hoggaa jirtan فقمن أن يستجاب لكم isiniif qeebalamuun ni kajeelama jechuudha. فيدعو المسلم لنفسه islaamni tokko ruhee isaatiif kadhateeti ولوالديه haadha abbaa isaatiif ولمن شاء من المسلمين nama fedhe islaama hundaaf kadhate jechuudha. Maaliif Rabbiin وإذا سألك عبادي hoggaa gabroottan kiyya na kadhatan ani dhihoodhaa je du'aa isaaniif hin qeebala je waan hin jarjariniif jechuudha. Ummata islaamaa mee Rabbi kadhaa haa guddifnu ruhee teenyaa fi islaama hundaaf jechuudha. Guyyaa hanga kana keessatti baatii tana keessa jechuudha. Rabbi kadhaa haa guddifnu gama Rabbii keenyaa dhiyaachuu haa guddifnu jechuudha. وفي هذه العشر kurnan kana keessatti ليلة القدر jira التي هي خير من 1000 شهر isii gartee baatii ibaadaa baatii 1000rra tan caaltu isiin sanuu. وقد شرفها الله على غيرها. ربين قيا برا الرئيسي جالجسي جرا باتوان برا الرئيسي تنجيوتا برات الرجالجسي جرا جيشو. ومن على هذه الأمة أمة خنا ركن نيجر أمة محمد كان رتي جزيل فضل سيتي في وخير سي أمة خنا أفكار نوران. وأشار إلى فضل صدرك إساراتين يا أخي ربين في كتاب الكريم كجي إنا أنزلناه في ليلة القدر. قرآن ما كنوا هل كان ليلة القدر بوفمي ربي سبحانه وتعالى. معلش كل هل كان ليلة القدر خنا خيس بوسيتي. ووصفها سبحانه بأنه يفرق فيها كل أمر، يفرق فيها كل أمر حكيم، يعني يفصل من الله المحفوظ الرّ وانا متى تخنتها هنداه هل كانوا معنا خيس ربي مرتيساج سنة كم ينان رزقي في عمري نماتي في خيري في همتو في جرينيا في دعاس ملكي في هونغوراس والعزيز والذليل جبا في تكاتاس بنا في جدبي في قاتي روبا في قرو من جرزيجو والحجاج المعتبرون خاجي قرو في خمرا قروس وكل ما أراد الله تعالى في تلك السنة. وانا متى خنا غيستي هكا حجة مربين فلهنداه هل كان ليلة القدر خنا مرتيسني. ومن تعظيم الله لهذه الليلة أما اللي هل كان ربين هل كان ليلة القدر خنا قدسوا غيستي سوراتك قرآن بوتو غيس بوسي إنا أنزلناه في ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر. أما اللي دو ملائكان غيستي بوتي جبريل في جبريل الليل عليه السلام وأنه سلام هل كان كن نجيه جت ولا ليلة القدر همتون تكن جرت جت. وقد أمر النبي صلى الله عليه وسلم إرجما رب يجرى تحريها في العشر الأواخر خرنم بودا خيستك إجتن أجيت راج سن وخاصة في الأوتار تراه خيسافو وتري خيستك إجتن أجيت جرت. هل كان ديدمي تكا قديدمي سدي قديدمي شني قديدمي تربة قديدمي سجلي. فقد ثبت صحيح أن النبي صلى الله عليه وسلم التمسوها في العشر خرنم بودا خيستي إجدا جي جرا جتو خرنم بودا خيستي إجدا دا جي إت جرا جتو سن وتري خيستي أكا عبد الله بن عباس راودي فما ربي صلى الله عليه وسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم ركما ربي أكم جي نجي التمسوها في العشر الأواخر خرنم بودا خيستي إجدا كان ليلة القدر رمضان ليلة القدر في التاسعة تبقى وفي السابعة تبقى في الخامسة تبقى يو خديدمي سقل تاتي هفتي يو خديدمي تربة تاتي يو خديدمي شن تاتي آتي نوم جباتيتو أركتيتو وهي في السابع الأواخر أرجع هل كان قرتي خرن تربم بودا خنا في رمضان الرا خنا خيستي أركموتو خجيل ماجي وفي ليلة 27 هل كان ديدمي ترباتي أرجاني أركم تجاميت خجيل ما تكون. وقد روى ذلك أكثر الصحابة الرا أضيف مجرى هل كان ديدمي تربة خيستي أركم تيجون وهو مذهب جمهور العلماء ولقال جمهور العلماء خط ولقال ولكنها والله أعلم رب ما تبيخا هاجل نمله تتنقل هل كان الرخان الدبرتيجي في 27 في ديدمي تربة في 29 تاديدمي سجل أو غيرها من الأوتار يو خاديدمي شن يو خاديدمي سدي يو خاديدمي تكتاتين بكم يجو. وقد أخفى الله عز وجل ربي لو يسيت جراجي دنديتي ساتين ليجتهد الناس أكنم نججباته خيري خيستي يجو مالف أكنم نقيات خنا بيخي قيو مسمى لك إبادان قونا يجو نمليو قيا بيخي قيا سمى لك مسجن رفو يجو تناف ربي لو يسي وليحرس وقبل لنيف إدراك يروسا أركتشولا. وقد أوريها النبي صلى الله عليه وسلم إرجما ربي أجرسي فما يجرى ولا فمونسي هيك سيني الرام صفت ني الرام فتيجو الرام مونسيها خلاص إيه أكما أجرسي فما سنة الرام فتي في فما يجوني الرام فتيجو أكيد الرام فتو قران يجو. فاحرصوا بلا أيها المسلمون يا أمة الإسلام على تحريها هل كان لا تشرتي برباد الرتيجو والاجتهاد يجبات لوهتي سنجبيسا فالعمل فيها خير من عمل في 1000 شهر. هجين هل كان تقجاسني يجي إباداكم تقرج علتي عسى أن تكونوا من المدركين لها وياخنا أكون مودا خجل ربي نسن كنا مسيتورا ورغرتي وياخنا كنا من ربنا هاغرو وياخنا ورا كنا من ربنا هاغروتي وياخنا ورا كنا من ورا ملكا ربنا هاغرو guyyaa kana qunnamuudhaaf haa tattaafannu jechuudha. Guyyaa kana qunnamuudhaaf haa tattaafannu guyyaa kana argachuun barbaachisaadha jechuudha. Ittaqullaha yaa ummata islaama rabbii keenyaa sodaannu rabbiif haa galata galchinu. Ayyassara lakum kan laafise siyaama shahri ramadaana baatii ramadaanaa tana kan isiniif laafise baatii ramadaanaa tana akka dhaabbattanii salaattan salaata taraawitii fi salaata alqiyaamaatis jechuudha tahajjudaatis. Faqad washakala rahiil kunoo deemuuf dhiyaate keessummaan gala deemuudhaaf dhiyaate wazzawaal khalaas. فلم يبقى منه إلا يوم ويا واتقو مالي وني أفنجر. Guyyuma 3 yookaan 4 khalaas dhiyaate jechuudha. Soomanni dhuma ga'e. Faman kaana minkum muhsinan, namni isinirraa khayrii dalagate, falyaxmadillaha, rabbiif haa galata galchu. Namni sooman akka Rabbiin jee soomani, akka Rabbiin jee salaatu leelii salaate, Rabbiif haa galata galchu. Waliyabshiru bi'adiimi thawaab, sawaaba guddaa Rabbiitiin haa obsu jechu. Kan khayrii hojjete eega soomani seenirraa eegalee haa obsu. Waliyazdad, haa ida'atu, min alacmaali saaliha, dalagaa gaarii gama Rabbii isa dhiyeessitu, soomana keessaa fi soomana boodaas jechu. Waman kaana musii'an, namni immoo soomana kana akka Rabbiin jaalatutti hin geggeessin, falyatub, tawbaa naa fedha qabu osoo baatiin tun hin dhumne. Fa inna Allaha yatuubu, Rabbiin ni tawbata, alaa man taaba, nama tawbate irratti jechuu. Waliyuhsin ilkhitaama, xumura haa tolchu, dubbiin xumuratti khaatimaa haa tolfatu jechuu. Fa inna alacmaala bilkhawaatim, hojiin ilma namaa khaatimatti beekamti, xumura irra beekamti jechuu. Ayyuha almuslimuuna, yaa ummata islaama, daawamu ala alacmaali saaliha, dalagaa gaarii irratti dawaama. Tagartee ataawwattumoo haatan soomana keessatti qaama keessan barsiiftan tana soomana boodaas irratti dawaama. Salaatul jamaa salaatuudhaan anna rabbi shuhuur waahid, Rabbiin baatii hundaa tokkuma beeka. Salaatul jamaatiif salaata khayrii hojjedha jechuudha. Waxdaruu, baqadhaa, min tayyii salawaati, salaatul jamaa kana ergaruurra, salaata dhiisuurra ergama dhiisa irraa baqadhaa jechuudha. Salaatan dhiisina, hin qadeessina. Rabbiin akka jee warri salaata qadeessu ni jira jee. Sun warra akkam jennaan, warra fedhii lubbuu jala deemu, ibidda jahannamiin boruu galata galfamuuf ta'anii jee. ويا من كان مداوما على قراءة القرآن، يا نما قرآن قرأوا ترتي صومنا خيسة، لا تفريط فيه فتكون من الذين قال فيهم الله. قرآن خنا خيسة قرأون إنديسنا ما استفريط قولين. وقال الرسول: يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن محجورا. ورا قرآن أنا أوجه سنر رانتهين، warra san irraa hin tahin jechuu. Warra soomana qofa Quraana qara'u, kan hoggaa soomanni bee Quraana irraa oodu san hin tahin. Yaa ummata islaama, ka dur qora soomana keessa Quraana qaraatus, hoggaa soomanni bee sitti jabaadhu jechuudha. Hoggaa soomanni bee sitti jabaadhu. Ammaas maali yoo jenne, soomana kana keessatti haaya, soomana kana keessa jechuun waqtii zakaas baafadha jechuu, zakaatul fitri. Waqti ikhraaji, yeroon isiidha, leelatul iid, halkan iidaa san, qabla salaatil iid, osoo yeroon iidaan geenye, iidan salaanneen duratti. ويجوز إخراجه، أما اللين أيام baasuun، قبل العيد بيوم أو يومين، إيدان dura guyyaa 1 yookaan guyyaa 2 baasuun ni hayyamama jechuudha. ولا يجوز تأخيره عن يوم العيد، guyyaa iidaa booda'an sun hin gahu jechuudha. إلا لعذر، عذري yoo dhibdee yoo qabaatte malee. وتعطي لمن تجب له الزكاة من الفقراء والمساكين، مسكينaa fi fuqaraaf kennite jechuudha. Nama hayyama fudhachuun isaaf gahuuf homaa hin qabne jechuudha. فاجتهدوا، jajjabaadhaa، yaa ummata islaamaa، في تطهير أبدانكم، ruuhee teessan qaama keessan xaharuu irrattii fi ruuhee teessan xaharuu irratti jechuudha. وإخراج هذه الصدقات، baasuu irratti، لمستحقيها، nama isii haqa godhatuun. يقول عز وجل: قد أفلح من تزكى، dhugaa milkaa'ee namni zakaa kannate jechuudha. وذكر اسم ربي فصلى، maqaa Rabbii isaa kan yaadate kan dubbate jechuudha. Zakaas kannadha, zakaatul fixriis baafadha. Zakaatul fixriin kun nama islaamaa hundarraa baati, ilmoo garaa jirturraa illee ni baasan jechuudha. Yeroo sanirraa illee yoo baasan homaan qabdu jechuudha. Tanaafuu uummata islaamaa, haa jajjabaannu, gama Rabbii keenya haa dhiyaannu. Yaa nama gartee karaa Rabbii irraa badii hojjechaa jirru, gama Rabbii haa toobannu, gama Rabbii keenya haa dhiyaannu. Naaf isinis warra soomana kana Rabbiin irraa qeebalee milkeessa Rabbi nu haa godhu. Warra amatuu gartee kanatti soommanee gama Rabbii dhiyaate Rabbiin milkeessa Rabbi nu haa godhuti. Haa jajjabaannu. Kawa jibbansa walii qabda dhiifama wal gaafadha. Karaa abbaa keessan tolatti ooluu diddan tolatti oola. Khayrii hojjedha, gama Rabbii khayrii hojjennee haa toobannu. Hamtuu dhiifnee khayrii haa hojjennu. Wal jibbuu dhiifnee haa wal jaalannu. Yaa ka qalbii keessan nama jibbitu, yaa ka keessaatii nama islaamaa harkaa hin dandeenye, Rabbii kee sodaadhu, jaaladhu. Kan qalbii teenya haa xaharru, qalbii haasidummaarra, hiqdiirra, waanyoorra, nama jibbuurra qalbii teenya xaharree khayrii gama Rabbii haa hojjennu. Khayrii waliin haa jaalannuuti. Rabbii warra dirtee akhiratti, duniyaa fi akhirattis milkaa'inu haa godhuti. هذا والله تعالى أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.